oowuun hin barbaannu. Namoota sii galtee eenyummaa Oromootii fi miiliyoona 60 guban san gubuun barbaachisa. Tana sii galtee bira kutuutu barbaachisa. Ammallee sababa nama tokko jallaa 2 fi 3 warra Jimmaa qaqqabachuun ofirraa fageessuun hin barbaachisu jechuudha. Kun sii galtee tokkummaa Oromootiif balaa waan ta'eef, qabsoo Oromootiif balaa waan ta'eef, kana sii galtee kana akka hojii tokkoo qabachuutu barbaachisaa jechuudha. Gama biraatiin waan hin jechuu barbaadu amma sii galtee haalaa Harargee wajjinis wal qabatee dhugaa dubbachuudhaaf waan inni yaaddoo qabu takkaa jira. Yeroo hundaa'u numaan dubbadha. Yeroo hundaa'u niin dubbadha. Arraan tana sii galtee ummanni keenya Harargee jechuun biyya qabsaa'otaati. Biyya sii galtee qabsoon Oromoo itti utubamte. Harargeen uummata akkasiiti. Ammoo dogongora sii galtee tokko kan mul'achaa jiru jira. Especially warri biyya alaa jiru. Warri biyya alaa jiru. Uummanni keenya Harargee kun of balleessuudhaaf, uummata keenya gargar baasuudhaaf wanni isin dalagaa jirtan waan sirrii hin taane takka dalagaa jirtan jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf yeroo hundaa'u waan tokkummaa Oromoo balleessu of qusachuudha irraa. Amma fakkeenyaaf warri kaadiree kaadiroonni biltsiginnaatun hangaasaa yookaan fudhattu taate, Jaafar Alii yookaan fudhattu taate, Abdurazaaq yookaan fudhattu taate. Amma fakkeenyaaf Abdurazaaqii fi hangaasaa fi Jaafar Alii ummanni kun diina Oromooti. Diina uummata Harargeeti. Isaan kun Oromoo bakka hin bu'an. Harargee bakka hin bu'an. Gosa takkallee bakka hin bu'an. Gosa bakka hin bu'an. Kanaaf namni ajandaa qabattee Oromoo tana addaan diiguudhaaf sii galtee ani ragaa hedduun of harkaa qaba garuu hin barbaachisu. Waan sii galtee Oromoo addaan diigaa as gubbat dubbachuun hin barbaachisu. Kanaaf akka dhaamsaatti wanni inni dhaamu barbaadu namoota sii galtee garee biltsiginnaa warra faayidaaf jecha garaa ofii guuttachuuf jecha maqaa Harargee qabatanii maqaa gosaa qabatanii biltsiginnaa keessatti warra sii galtee halkanii fi guyyaa hojjechaa jiru kana ummanni kun diina Oromooti. Diina kana ofirraa beekuutu barbaachisaa jechuudha. Diinni kun Harargee bakka hin bu'an, Harargee bakka hin bu'an, Oromoo bakka hin bu'an, gosa takkallee bakka hin bu'an jechuudha. Bakka tana hin dogongorina. Hangaasaan gosa takka bakka hin bu'u. Warri sii galtee hangaasaan akka waan gosa bakka bu'uutti gosa sii galtee arrabsaa jirtan kun sii galtee tokkummaa Oromootiif, tokkummaa Harargeetiif waan gaarii miti. Dhugaa dubbachuuf kun sii galtee waan nu balleessaati. Waan tokkummaa ilmaan Harargee balleessaati. Kana sii galtee of eeggannoodhaan itti deemuu barbaachisaa jechuudha. Hangaasaa fi Jaafar Alii Abdurazaaq ala bakka bu'uu hin danda'an. Sababa Jaafar Aliitii fi hangaasaa fi sii galtee warra bifantollee fi warra sii galtee kaayyoo isaanii guuttachuuf deemu kana qabnee kana isaaniif jecha gosa tuquun hin barbaachisu. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf warri sii galtee ajandaa kana qabatanii itti deemaa jirtan wanni kun gaarii miti. Qabsoo Oromoo waan balleessaati. Tokkummaa Harargee waan balleessaati. Dhimma kana sii galtee irraa gad dhaabbadha. Hangaasaan biltsiginnaa bakka bu'a. Jaafar Alii biltsiginnaa bakka bu'a. Abdurazaaq biltsiginnaa bakka bu'a malee Harargee fi Oromoollee bakka hin bu'u. Gosa takkallee bakka hin bu'u. Wanni kun sii galtee waan Harargee ittiin balleessuuf, waan Harargee gosaan sii galtee ittiin balleessuuf deeman jechuudha. Kana dammayxee dhalli Harargee ofirraa beekuu barbaachisaa jechuudha. Kana jechuudha. Wanni inni reefuun tana sii galtee harkees ni jira. Haasoo tokko irratti, haasoo sii galtee deemu jirutti waa'ee alaabaa kana irratti
nama sii galtee warri waan kana alaabaa tana sheer godhee wanna godhu sii galtee ijoollee dhalootaan alaa je'ee namni ajandaa akkasii sii galtee uummata keenya Harargeetii baasuudhaaf uummata keenya addaan baasuudhaaf Harargee tana sii galtee gosaan qooduudhaaf kan halkanii guyyaa hojjechaa jiru jira. Kun sii galtee Oromoofis Harargeefis nam tokkoofillee waan fayyadaatii miti. Dhimma kana sii galtee akka hojii takkaa qabatanii namni itti deemaa jiru warra bilisiginnaati. Warra bilisiginnaa dhugaa dubbachuudhaaf. Kana waan godhan dhabanii Oromoo akkaataa itti addaan baasan dhabanii amma fakkeenyaaf warra hangaasaa jala jaaramee akka gosaa fakkeessee warra socho'u jiru jira. Kun sii galtee uummata Harargee bakka bu'an gosa bakka bu'an namni keenya sii galtee kana laalanii dogongoruun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf yoo dogongoroon nu dhufte yoo haalli sii galtee hangaasaa fi warri sii galtee bilisiginnaa kun Harargee addaan baasuudhaaf waan dalagu jiran tana kan deeggarree walirra kan duullu taate qabsoo Oromoollee balleessine. Dhalli Oromoo Harargee akka sii galtee wulii tokkummaan teenye hin jiraanne waan godhaati bilisiginnaa fi namoonni tokko hubannoo hin qabne olola oofaa jiran kana irraa of qusachuutu barbaachisa. Dadammaqinsaan waan kana maaliif tahee jennee addaan baafachuutu barbaachisaa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kana sii galtee dhimma kana of eeggannoo guddoo godhuu barbaachisa. Kana sagantaan sii galtee Jaafar Aliitii fi Hangaasaa fi Abdurrazzaaq sii galtee wanni godhaa jiran sagantaa nafxanyummaati. Sagantaan nafxanyummaa ummata Oromoo addaan babaasu sirna sii galtee Haile Sillaasee keessattis sirna Minilik keessattis Oromoo addaan babaasan gandaan addaan babaasan gosaan addaan babaasan yeroo Oromoo walirra duultee humnoo ofii walirra fixxe diinni akkasii Oromoo cabsaa ture jechuudha. Arraan tana wanni sii galtee Hangaasaan faan godhu jiran Harargee keessatti waan akka sii galtee gosti abaluu bakka akkanaa geessee jirti mootummaa keessa seentee jirti. Jaanii sii galtee gosa biraa gosa takkarra kaasanii tokkummaa ummata Harargee balleessuudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa jiran. Kun sagantaa sii galtee sirna nafxanyaati. Sagantaa bilisiginnaati. Sagantaan bilisiginnaan baafattee Harargee gosaan addaan qooduuf deemtu tana nutis beeynee haa taatu wallaallus waan kanarra of qusachuutu barbaachisaa jechuudha. Of qusachuu barbaachisa. Kun sii galtee waan nu balleessaati dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf dhimma kana sii galtee of eeggannoodhaan waan kana sii galtee sirreessuun barbaachisaadha. Diinaaf karaa banuun hin barbaachisu. Akkaataa diinni itti gammadu hojjechuun hin barbaachisu. Dhalli Oromoo Harargee hundi tokko dhalli Oromoo hundi tokko yeroo itti Oromoo tana gargar gosaan gandaan godinaan addaan baasan bira dabarree jira. Kana sii galtee hubannoo ajaa'ibaa qabaachuun barbaachisaadha. Wal hubachiisuun barbaachisaadha. Diinaaf karaa banuun bilisiginnaa gammachiisuun hin barbaachisu jechuudha. Kana sii galtee akkasitti fudhachuutu barbaachisa. Dhimma kana sii galtee waan akka ajandaa godhee namoota osoo beekaatis haa ta'u osoo hin beeknes haa ta'u namoota keenya Harargee kana akka addaan baasuudhaaf sii galtee waan dalagamaa jiru arkeeti. Viidiyoo reefuu tana gabbee tokkollee hin barbaachisu na harka jira. Haasoo reefuu haasawame keessatti kaniin ani farkaa qabu waan gaarii miti. Wanni akkanaa gaarii miti. Maaliif waan tokkummaa Harargee diigu waan ilmaan Harargee addaan babaasu hafarsuun hin barbaachisu. Kanaaf Hangaasaan Jaafar Alii Abdurrazzaaq sii galtee gosa takkallee bakka hin bu'an. Gosa bakka hin bu'an Harargee bakka hin bu'an. Namni isaan bakka bu'an nafxanyummaa fi nafxanya bakka bu'an Amaaraa bakka bu'an kana jechuudha. Kana sii galtee akkasitti hubachuutu barbaachisa. Akkasii hubachuu barbaachisa. Kanaaf Hangaasaan Jaafar Alii akka waan gosa bakka bu'aniitti hafarsuun hin barbaachisu. Kun sii galtee balaa guddaadha.
waan sii galtee tokkummaa Harargee diigu waan tokkummaa Oromoo diigu kun sii galtee karoora nafxanyaati. Akeekaa fi karoorri nafxanyaa Oromoo sii galtee gandaan gosaan addaan qoodanii bituudhaaf karoora Minilik nurratti baasee uummata keenya addaan diigee Oromoo tan ittiin gabroomsaa ture har'aas sii galtee exercise godhuun hin barbaachisu nuti hin barbaachisu. Deebileen sii galtee karoora kana firra mirkaneessuun hin barbaachisu. Maaliif karoorri kun dhufe hangaasaan fakkeenyaaf wanni hangaasaan barbaadu keessaa Harargee tana sii galtee gosaan addaan qoodu fakkeenyaaf gosa isaa qabatee gosa biraa sii galtee arrabsu takkaa xiqqeessu gosti tiyya sii galtee mootummaa keessa jirti nuti aangoo harkaa qaba jedhee gosa biraa sii galtee akka isiin kaatee tokkummaan Oromoo akka baddu godhuu irratti wanni isiin dalagu jiru. Kana sii galtee ofirraa beekuun barbaachisaadha jechuudha. Ofirraa beekuun barbaachisaa. Waa gizee madaallu sii galtee ija siyaasaatiin laaluun barbaachisa. Akkaataa siyaasaatiin waa ofirraa addaan baafachuun barbaachisa. Kanaaf waan isaan deemaniin kana fashaleessuun gaarii. Kanaaf wanni kun gaarii miti. Teenyee waa hubachuun barbaachisaadha. Kana jechuudha. Sagaleen ni jiraame. Kanaaf akkasii beektaa uummata biraa waan biraa irratti sii galtee gandi biraa waan biraa irratti Oromoon biraa bar waan biraa rafaa sii galtee biizinasa gurguddaa rafaa wal lolchiisan beektaa. Teenya sii galtee warra Harargee kana yoo waan biraa godhuu dhaban nuti sii galtee wooma xiqqoo takka wooma gosaa tanaan nu gabbaan nuti haanee bakka tasgabbaa'uu hin dandeenye. Kaayyoon tun maali? Gosaan sii galtee Harargee tana addaan baasu maaliif wanni kun ajandaan kun ka'e jennee waa hubachuu hin dandeenyu. Dafnee jarjarree sii galtee obboleeyyan keenya warra wajjin jirru keessa warra wajjin jirru dafnee sii galtee walitti garagallee gosaan akka nuti wal balleessinuuf jechuudha. Wanni sagantaan warri kaadiree bilisiginnaa tun wanni isiin godhaa jirtu. Biyya hunda keessatti haalaallu. Biyya hunda keessatti warri hangaasaan jaare biyya hunda keessatti yoo kan laaltan taate mee biyyuma feeta keessatti namoota sii galtee dadhaboo kan humaata kan beene kan siyaasaan beene akka waan sii galtee biyya hunda keessatti bilisiginnaa tana warri alaa sii galtee deemaniinitti hangaasaan akkasii jaaree jira biyya hunda keessatti kun dogongora. Namni garaadhaaf sii galtee mootummaa tana jala maxxanee faayidaa barbaaduu deemu gosa takkallee bakka hin bu'u. Kana sii galtee hubachuun barbaachisaa. Filmii nafxanyaa kana filmii sii galtee sirna Minilik hani arra sii galtee hangaasaa fi Jaafar Aliitii fi warri phiiphii kun nurratti sii galtee exercise godhuu deeman kana ofirraa baruun barbaachisa. Antanuma sii galtee wanni na yaachiftu guddaan. Kanaaf yeroo qabsoon Oromoo sii galtee galma gahuu fi qabsoon Oromoo finiintee waraanni bilisummaa Oromoo jabaatee mootummaa tanaafuu irratti kutuudhaaf itti kutaa jiru kanatti waanni isaan sii gaffidan waan biraati. Waan tokkummaa Oromoo diiguu gaffidan. Har'aan tana sii galtee alaabaa gubanii alaabaan akka gubamtu godhanii maal jechaa jira nuti warra Jimmaa arrabsaan jiru kun sii galtee dogongora guddaa. Mucaan sii galtee alaabaa gubisan bilisiginna kaadiree bilisiginnaati hattuu bilisiginnaati malee Jimma guutuu bakka bu'uu danda'a. Bakka bu'uu hin danda'u. Oromoon sii galtee waan akkanaa tanarraayis of qusachuun barbaachisaadha. Kanaaf ajandaan isaan deemaniin kun ajandaa diigomsaa ajandaa sii galtee qabsoo Oromoo of duuba deebisuudhaaf sii galtee mootummaan karoorfattee warra deeggartoota bilisiginnaa kana biyya hunda keessatti sii galtee waan itti garraabsaa jiran jechuudha. Biyya hunda keessatti. Kanaaf waan kana dhalli Oromoo dadammaqinsaan namoota sii galtee Harargee tana gosaan addaan baasuu barbaadu dura dhaabbachuutu barbaachisaa. Balleessuutu barbaachisaa. Kana godhuutu gaarii nama keenyaaf sii galtee yookaan qabsoon bilisummaa Oromoo tana amma galma gahuu deemtu nu jalaa baddi. Oromoon sii galtee ni hufna. Ni dhabamne jechuudha. Kanaaf waan kana sii galtee irra dalaguun barbaachisaadha. Karoora kana Harargee keessaa waan ka'ee miti. Waan uummata keenya keessaa ka'ee miti. Karoora bilisiginnaan tumattee Harargee tana gosaan addaan qooduudhaaf kaate jechuudha. Kan sii galtee akka Harargee irra dalaguudhaan
halkanii guyyaa maallaqa guddaa bilisiginnaan baaftee fi kan hojjechaa jiru nurratti hangaasaadha. Tokkoffaan sii galtee itti aanee Abdurrazzaaq Abbaa Gadaa Afran Qalloo Hojaanin san ummanni lamaan kun tokkummaa Oromoo Harargee diiguu irratti ispeeshaalii gosaan sii galtee addaan babaasuu irratti akka waan sii galtee gosti alaa aangoo qabduu fakkeessanii Oromoo tan addaan baasuudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa jiran jechuudha. Uummata kana sii galtee uummanni keenya dadammaqinsaan warra karoora bilisiginnaa warra karoora nafxanyaa deebisuudhaaf deemu kana dura dhaabbachuun barbaachisa. Kana sii galtee namni keenya siyaasaa dadammaqee sii galtee waan kana dura dhaabbachuu barbaachisa. Kanaaf gaa nan qanumaan jechuu barbaada. Kanaaf alaabaan Oromoo eenyummaa Oromooti, mallattoo Oromooti. Alaabaan Oromoo baduun Oromoon badu. Alaabaan Oromoo baduun qabsoon bilisummaa Oromoo badu. Alaabaan Oromoo balleessuun hin danda'amu. Qabsoo Oromoo balleessuun hin danda'amu. Sadarkaa qabsoo Oromoo baduu fi alaabaan Oromoo baduu fi eenyummaan Oromoo mallattoon Oromoo baduu yookaan diinni balleessuu sanbira kunnee jira. Sanbira kunnee jira. Tapha ijoollee dhiisaa. Arraan tana sii galtee kan alaabaa Oromoo ibiddatti qabsiisee gube boru sii galtee akka gubamtu ni hin beeka jechuudha. Atis akka gubamtu ni hin beeka. Ergamni ati qabdu Oromoo keessa dhalattee Oromoo keessa guddattee diina jechuudha. Diina Oromooti. Dhalli Oromoo alaabaa ofii yeroo gubuun qaba. Arraan tana sii galtee ilmaan diqaalaatutu biyya Itoophiyaa hoogganaa jira. Warra diqaalaa kan karoora diqaalaa sii galtee karoora sirna Minilik deebisuu irraa waan maddeetutu alaabaa Oromoo akka gubamtu godhee jechuudha. Kun ifa jiru. Kanaaf waan Abiyyiin sii galtee maskaram 26 booda godhuu deemuutu mucaa kanaan har'a exercise ta'ee beeka. Waan inni sii galtee godhuu deemu. Kanaaf sooshaalistii wanni isiin godhuu deemtu eenyummaa Oromummaa balleessu. Sabboonummaa Oromummaa balleessanii sabboonummaa Itoophiyummaatiin bakka buusuuf jechuudha. Maskaram 26 booda. Oromiyaa tajannee dhaadannu biyya teenya Oromiyaa tajannu sanis balleessuu fi halkanii guyyaa hojjechaa jiran jechuudha. Keeyyanni 39 wabii uummata Oromooti kan jannee kan eenyummaa uummata Oromoo sii galtee gaarantii uummata Oromooti kan jennu sanis fulbana 29 fulbana 26 booda baduu fi haqamuuf deema jechuudha. Keeyyanni san haqamee Itoophiyaa daangaa hin qabne Itoophiyaa Minilik tan sii galtee sabni tokko irraa fayyadamu tan amantiin takka keessa calaqqistu tan eenyummaan tokko keessa calaqqistu Itoophiyaa akkasii ijaaruudhaaf halkanii guyyaa hojjechaa jiran jechuudha. Fulbanni illee dhiyaatee jira fulbanni 26. Kanaaf uummanni Oromoo carraan Oromoon qabdu qabsaa'uudha. Qabsoo bilisummaa Oromootti makame waraana bilisummaa Oromoo makamii qabsaa'u. Kanaas si baasa. Kanaatu Oromoo baasa. Kanaatu dargaggeessa Oromoo baasa. Kanaa qeerroo Oromoo baasa. Kana godhuututu eenyummaa kee tursiisa. Qabsaa'uututu eenyummaa kee tursiisa. Mootummaan tun sii galtee fulbana 26 akkana hin godhuu barbaadde yeroodhaan qabsaawii if dhaqqabe. Eenyummaa ta'e dhaqqabe, Oromoo dhaqqabe, Oromiyaa dhaqqabe. Keeyyata 39 dhaqqabe. Kana godhuudhaaf dhalli Oromoo sii galtee waraana bilisummaa Oromootti makamee qabsaa'uutu barbaachisa. Kana goonaan bu'a keessaa ni baana. Du'a keessaa ni baana. Biyya ari'amuu keessaa ni baana jechuudha. Kanaaf kana godhuutu gaariidha. Kanaaf anan qanumaan jechuu barbaada. Namni carraa kan nuuf jiraatame. Utigaa dimokiraasii keessoon teenya dimokiraasii beekta. Hamaallee ta'uu badaallee ta'uu fokkotaallee ta'uu warra bilisiginnaa taatus isiniif kannina. Kanaaf hin jiraanne nagaan jiraadhaa. Injifannoon ta'u uummata Oromooti. Abbaan alaabaa Oromoo eenyummaa Oromoo mallattoo saba Oromoo kan gubamuun barbaachisaadha. Tarkaanfii irra fudhachuun barbaachisaadha. Arra booda waa'ee alaabaa Oromoo gubamuu hin dubbannu.
wanni nuti Oromoo irraa dhaga'uu barbaannu tarkaanfii siigaltee nama alaabaa Oromoo irratti alaabaa Oromoo benziilatti qabee gube Oromoon tarkaanfii irra fudhattee tarkaanfii san nu dhageessisuu qofa barbaanne jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Tarkaanfii san nu dhageessisuu qofa Oromoo irraa barbaanne saba keenya irraa barbaanne. Yeroo hunda siigaltee miidhamneetuma miidhama bichaa wal hubachiisuun hin barbaachisu. Tarkaanfii fudhannee abbaa siigaltee nu miidhuu barbaachisa. Abbaa tarkaanfii nurra fudhate irra fudhachuu barbaachisa. Abbaa alaabaa Oromoo gube akka inni alaabaa Oromoo gubetti isa gubuutu barbaachisaa jechuudha. Saniitu Oromoo siigaltee garaa qabbaneessa. Kana jechuudha. Kana godhuudhaaf Oromoon gama hundaanuu waan kana dalaguudhaaf abbaa alaabaa Oromoo gube san inninis akka gubatu godhuudhaaf gama hundaanuu Oromoon of qopheessuun barbaachisa. Gama faayinaansiitiinis of qopheessuun barbaachisa. Gama hundaanuu wareegama kafaluudhaaf of qopheessuun barbaachisa. Haasa'uu bichaan hin barbaachisu. Haasa'uun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf antanumaan jechuu barbaada. Fayyaa dahaa galatoomaa injifannoon uummata Oromooti. Nagaan jiraadhaa.